hayyee dhageeffadhaa ammas dhaamsa gabaabduu qabadheen isinii dhufe dhaamsi kiyya ammaatu immoo nama gammachiisti naannoo hawwalli kurfaa cheekii godhu jirani yaani sarratanyaan dhuftee bakka itti arrafan irra deemanii imbaasii keenya thank you nugaletooma isaan injannala mirgi ijoollee teenya ta'amma seenaa jirtu hangam takka mirgi isaanii eeggamaa jira hedduu namatti tola hedduu nama gammachiisa kanaafu har'aan tana hawwalli galgala kanarraa eegalanii fattashaa jiranii mana ijoolleen gizee dhuftan ijoolleen seen dhuftu itti arraftu fattashame jechuun bararaan akkasitti ni jammarama jennee abdii qabna jechuudha duraanis egaa waa hundi dhumate booda yoom dhufanii imbaasii yoom dhufanii ijoolleen bakka ijoolleen itti arraftu yoom dhufanii cheekii godhan jennee yaada keessa gallee turre har'a jammaranii jiranii aga dhagaa gammannee jira kana dhagoonu nuuf waan guddaa tokko kalaasan dhufanii cheekii godhan jechuun bararaanis itti fufaa jechuudha kanaafuu bulayyan keenya qaalii jaalattanii jibbitanii ol jettanii gajjattanii har'as taanaan borus taanaan warroonni dhufuu barbaadan kottaa nu dubbisa mirga guutuu qabna jechuudhaaf ammas borus har'as borus ninjaa jechuudhaan kottaa nu dubbisa warroonni dhufuu dandeessan karaa kuweeti isiniif hin jiraan buleetiin teessan qaaliin jechuun abbaan feete ta'aarte silaawwan qananiin jettu san jechuu barbaada dhiisee hin jiru maaliif namoota sodaadhuuf namoota kabaju waan jiru jecha hin dubbadhu kanaafuu baga gammadanii isiniin jaa hunoo waan jiru akkantiin tartiibaan gaafa bararaan eegales bararaan eegalee jeen akkana tartiibaan isinii maharra hunoo mana cheekii godhu jiranii congratulations jennee jirra ijoolleen Kuweet baga gammaddan bakka walumaanuu gammanne Kuweetii yoggaa dheeraa turtee jirti erga cufamtee jechuudha naannoo waggaa 6-7 hin taanatti fakkaate naannoo kanatti erga cufamtee jechuudha Kuweetii amma banamteerti akkasuma ammallee seera haaraa wadis gallaksanii jiran ammallee ijoollee itti fayyadamuu barbaadan itti fayyadamaa ijoolleen keessattuu dhufuudhaaf karoora qabdanii dhugaa dubbachuuf Kuweet baay'ee bareedduudha warra dhufuu barbaadan jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanala kooti kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirta itti nageenya waaqayyo isin haa baay'atu akkam jirtu ana bulettiin keessa nagaa guutuun qaba galata waaqayyo isin jecha isinis baga nagaa taatan baga naa jiraata isin jecha egaa warroonni immoo chaanala kee afaaraa taatan subscribe gochuun maamila keenya taa'e warra taatanis galatooma ulfaadha isin jedha. Egaa akkuma jalqaba viidiyoo irratti dhageessanitti obboleettiin keenya tokko waan haarawaa nu qabdee dhufte dhugaa dubbachuu fi wanta baay'ee nama dasne wayiidha. Innis maalidha akkuma argaa jirtanii Kuweet keessatti Kuweet amma bararaanis eegaluu eeda iddoo waan tokko sirreeffachaa jiru jechaa jiranii guyyaa bararaatis immoo isiniif maxxansinaa jechaa jirti akkasuma warroonni Kuweet dhufuu barbaadan nu dubbisaa isin jechaa jirtanii warri dhufuu barbaadan micayyoo kana obboleettii keenya kana dubbisaa tokko keessatti irraanii isin jechuu barbaada maaliif dhugaa gammachuu guddaadhaan akka Kuweetti gammachuu guddaadha jechuudha maaliif Kuweet baay'ee bareedduudha qarshiin isheetillee gaafa deemtanii hedduu takka bareeddi jechuudha qarshiin illee bareedduudha namni illee bareeda dhugaa dubbachuuf akka kaawwaniitti miti jechuudha kanaaf ijoolleen Kuweet deemuuf filannoo keessan godhaati achi deemaa dhugaa rabbee jechuudha qarshiillee hedduu takka namaaf kaffalu jechuudha shaggeedha qarshiin ishee immoo hunduma caaltiyyuu jechuudha lumaa galatti kanaaf itti fayyadamaa isiniin jedha faaxoochee kiyyaa warra jirtan immoo dhugaa dubbachuuf Kuweet namni jiru hedduudha bakka akkuma nama Ameerikaa jiruuti jechuudha maaliif yoo gaafa si keessa turtee faasirratti si dabalan birriin isaanii baay'ee bareedadha baay'ee gaariidha isiniin jedha dhugaa hedduu takka namatti tolti birriin isaanii jechuudha gaafa isaanii isinii dabalanii jechuudha birriin isaanii baay'ee guddoodha kan jetti 100 faa nyaatu jira ijoolleen jechuudha 90 80 70 kan nyaatu jira jechuudha maaliif warra keessa ture kaamoo warra addisii miti warra keessa ture jechuudha kanaaf ijoollee baay'eedha keessattuu ijoolleen alaa hojjetan kunniin jechuudha kanaaf itti fayyadamaa isiniin jechuu barbaada walumaa galatti inni biraa immoo fakkeenyaaf ijoolleen ala baatanii jirtan Kuweet keessatti jechuudha qabaanillee jabaatee jira jedhanii akkasuma immoo of eeggannoo cimaa godhaayii jettee harta obboleettiin keenya kuni qabaan kunillee baay'ee jabaatee jira jedhan bakkuma hundatti amma fakkeenya soodii keessallee sirriitti jabaatee harti qabaan jechuudha bakkuma hunda jabaatee bakkuma hundatti cimeera jechuudha kanaaf immoo isin of eeggannoo gochuu qabdanii sirriitti of eeggachuu qabdanii jechuudha ishee waa hundumaayyuu of eeggachuu qabdanii sirriitti jechuudha of ta'u olii gadi deddeeminaa jechuudha gaafa olii gadi deemuu baattas hin arganii jechuudha
እና ijoolleen Kuwait immoo walumaa galatti dhugaa namni Kuwait deeme nama Ameerikaa deeme jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hawwii Kuwait sanan qaba jechuudha. Kuwait fi Dubaay, Kuwait fi Saudiin garuu waluma biraa beektanii wal cinaadha jechuudha. Waluma cinaadha garuu qarshii ishii baay'ee bareedduudha jechuudha malee qarshii ishii baay'ee bareedduudha jechuudha. Maaliif hojii dhabbaate waan ta'eef ijoolleen keessattuu hara faartan Kuwait deemanii Kuwait baay'ee bareedduudha dhugaa dubbachuuf. Qarshii irrattis namoonni isaanillee akka namoota biraati miti abboo. Akka namoota biraa sanniini miti. Akka biyya kaawwaniiti miti. Kuwait keessatti nama akkas ta'ee jedhan dargeeyyuun dhagayeyyuun beeku. Kan ijoolleen keenya baay'inaan dhufa Saawudii kana Dubaay Beeruutii Joordowaan akkasii kanneen kan baay'inaan dhufanii na kanaaf immoo ijoolleen keenya achuma warruma baay'inaan dhufan kana keessatti kan goddamaa jiran jechuudha. Amma Kuwait kun banameellee hin beeku ture jira. Erga banamee immoo reefi amma garuu bararaa hin eegalle gaafa bararaa hin eegalle seettanii maal jechaa jirtu obboleettiin keenya isin immoo eeggachuu qabdan obsaan eeggachuu qabdan waan hundumaa. Kanaaf hin muddaminaati obsumaan eeggadhaa isin jechuu barbaada. Kuwait hedduu bareedduudha, biyya gaariidha, biyya qarshiin ishii jabduuti. Itti fayyadamaa isin jedha Waaqayyo isin gargaaru. Hunduma keessanuu Waaqayyo isin gargaaru itti fayyadamaa. Odoo yeroon kun sin jira darbee itti fayyadamaa warri itti fayyadamuu barbaadan warri dhaquu barbaadan jechuudha. Asii gara biyyoota biraa inni naqataa hin beellee hin beeku Kuwait. Garuu Kuwait hedduu takka bareedduudha. An akka Kuwaititti baay'een Kuwait jaaladha jechuudha. Kuwait hedduu takka jaaladha. Dhugaa Rabbii osoo hin deemin natti tolte jechuudha. Maaliif qarshii isheetti jabduudha. Kan baanuuf kan hojjennuuf kan dafqinuuf immoo nuti qarshii san argachuuf faayidaa keenya argachuuf malee birrii xiqqoodhaan biyya ormaa kaan keessa ta'e faayidaan qabu. Keessattuu ijoollee Beeruut deemtan Beeruut hin deemina. Beeruut deemurra Kuwait deemuu isin yoo Kuwait baay'ee bareedduudha jechuudha. Kuwait hedduu takka bareeddi. Dhugaa dubbachuuf namoonni isaanillee bareedadha. Biyyattiin bareedduudha. Bareedduu isin jedhu qarshii ishiiti bareedduudha malee wanni biyyoota kanarraa adda taateen qabdu ishiis barahuma qabdi garuu qarshiin ishee hedduu takka bareedduudha jechuudha. Keessattuu ijoollee afaan beektanii qarshii sirriitti isinii dabalu jechuudha achitti. Ishiin immoo qarshiin ishee xiqqishuma sattuu bahaarii ta'a jechuudha. Kanaaf akkasitti isinii baay'atti kanaaf itti fayyadamaati biyya san keessa deemaa isiniin jedha. Waaqayyo isin hojii yaa ta'u Waaqayyo isin gargaaru warra deemuu jedhanii isiniin jedha. Kana fakkaataa isiniin jedha kaa oduun har'aa isinii qabadhee dhufe isa kanaadha. Itti fayyadamaa isiniin jedha. Akkasuma immoo biyya kanas immoo biyyoota kana immoo beekuu dandeechan biyyi kun eessa jettanii yaaduu dandeessan amma yoo tana biyya kana jechuudha. Bakka yaa Rabbii akka magariisaa jechuun keessan oolu biyyi kun immoo biyyuma teenya biyyuma Oromiyaa teenya jechuudha. Oromiyaa teenya Finfinnee keessa jechuudha. Iddoon kun akkuma argaa jirtanii hedduu takka miidhagdi kunoo keenya kaa Oromiyaan keenya akkanumatti keessa deddeemuun beektanii kunneen iddoon furraan itti suuraa ka'uu deddeemtu. Hedduu takka das nama jedha kaa biyyi keenya iyyuu meedaalaa dhugaa Rabbii Ameerikuma fakkaatte sirii bara kana keessa immoo Itoophiyaan teenya Ameerikaa fakkaatte dhugaa isiniin jedha jechuudha. Na Ameerikaadhaan adda hin jirtu ammallee agartanii magariisni ishee biqiltoonni ishee asfaaltiin ishee fooqin ishee hedduu takka sitti tola jechuudha. Kanaaf Itoophiyaadha keeyannoo keenyaan Ameerikaadhaan nama waanuma adduba ishii godhee waanuma xiqqoota adda ishii godhee jechuudha. Doolaaruma dhabdee fi jireenya marsheetti qaala'e kanatu wannaadhaniin adda taasisa jechuudha. Na akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyya. Nagaa naa ta'a fayyaa naa ta'a. Warroon immoo chaanala kiyya afaaraa taata sabskiraaybii gochuun maamila keenya ta'a. Warri yaada fi qeeqa qabdan immoo koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Isiniin kabajaan viidiyoo biraa walitti deemutti viidiyoo kanaan turtii gaarii. Baay baay.